Bardaaltu ambiyaa diiniif qabsaawwan halkanii fi guyyaa isaan qubsiisii meeyaa rabbi khiyyaa jannatul firdaus makaanan caaliyaa culamaa'ileen bardaaltu ambiyaa diiniif qabsaawwan halkanii fi guyyaa isaan qubsiisii meeyaa rabbi khiyyaa jannatul firdaus makaanan caaliyaa Rakkoo qunnaman obsuumaan dabarsan halkanii guyyaa cilmii babal'isan umrii isaanii guutuumaan guututti diin khaddamuudhaaf tansaanii lakkisan. Isaantu fide cilmii baay'ee kanaa biyyarra karaa biyyatti godaanaa beelaa fi dheebuu osoo nif hin jenne halkanii guyyaa owwaa fi qabbanaa. Meeqa kan lubbuun jiraachuu dadhabee biyya ari'ame bakka dhaquu dhabee gara hidhatee jiraatu agabee rakkina hedduu dabree nu dhaqqabee. Culamaa'ileen bardaaltu ambiyaa diiniif qabsaawwan halkanii fi guyyaa. Kabajamtoota culamaa'ota keenyaa bakka adda adda irraa kaarraan tan asitti argamtan kabajamtuu obboleettii teenyaa bulchaa bulchiinsaa godina Harargee Bahaa Aadde Miskii Muhammad keessummoonni asitti affeeramtan hundinuu baga nagaan as nu geessan insha Allah sagantaa teenyaa ni jalqabna. Obboleettiin teenya miskiinis bakka biratti jarjaraaf waan jirtuuf jecha isiifis jecha gabaabaa kanneenii isii gaggeessuu barbaadna dafne insha Allah. Sagantaan teenya akkuma beekamtutti kalaama rabbiitiin eegalamti quraanaan eegallaa namni quraanaan nu eegalu obboleessa keenya Muhammad Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Sagantaan teenya gaa insha Allah har'a gamtaan ulamaa Harargeedhaa gamtaan ulamaa Harargeedhaa qabsoo diinii fi qabsoo biyyaa keessatti illee gamtaa qooda guddaa qabdu sheeyni keenya sheekh sheeyni sheekotaa Sheekh Adam Tuulaa rahimahullah mataa waliin nu qabee karoora nu kaa'ee karaa bareedaa diinii duniyaa tolurra nu kaa'eeti har'a nu biraa gara fuulaa karaa deemanii kanaaf duunee hafne jechuu karaan isaa akka nurraa karatti hin cinne itti fufsiisuudhaaf gamtaan ulamaa har'aan tana sagantaa qopheessitee bakka sheeka keenyaatis bakka buufachaadhaa akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tanarratti walirraa bakka bu'aa deemtan jeetti bakka khaliifaa sheekaa keenyaa godhachuu fi har'a sagantaan jirtu. Kanaaf sagantaan teenya gaa wanni nuti karoorfannee haasawa baniinsaan nu gaggeeffamaa seenaa gabaabaa sheeka keenyaatis nu gaggeeffamaa dhaamsa majliisowwan naannoo teenyatti argaman ka Hararii ka Harargee Bahaa ka Dirree Dhawaadhaa isaan irraa dhaamsa qabna. Akkasuma ammaas haasawa qaama mootummaatirraa nuuf godhamuutu jira. Sagantaan teenya immoo kan waan jirtuuf Qaama mootummaarraa bulchaan bulchiinsa godina Harargee Bahaa Adde Miskii Muhammad osoo imala karaa biraa deemu jirtuuti sagantaa ulamaa'ota keenya irratti argamee dabruun barbaada waan nuun jetteef dura aansinee yaada isirraa fudhannee qabiyyeen gartee haasawa keenya keessa jirtu kana ka isii fudhannee achi booda sagantaa teenya bifa haaraan akka itti fufnuun barbaada. Akkam jettan? Ni ta'ami? Inshaallah miskiin bakkuma jirturraa maayikii banattee sheekan keenyaan salaamtaa nu jettee dhaamsa gabaabaa akka nuu kennitu feena inshaallah. Sheekonni keenya, ulamaa'onni keenya, yaalii diree gamtaa ulamaa'otaa kan kana fakkaatu qopheessitanii gubbatti nu affeeruu keessanii maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiin akkanumatti maqaa rabbiitiin galataa fi ulfina isiniin qabu isinii ibsuu barbaada. Inni guddaan ulamaa'ota keenya dura dhaabbatanii dubbachuun hedduu namatti ulfaata. Ulfaatulee akka intala teessanitti na yaaddanii na yaamtanii waan as gubbatti na affeertaniif jecha jechuma takka lama yoon hin jedhe jeeti kan hin banadhe. Maaliif ulamaa'onni hayyoonni keenya beektoonni keenya kan isinirraa waan hedduu barannee qabannee guddannee as geenye waan ta'eef isin dura dhaabbatanii dubbachuun ni ulfaata. Haa ta'u kabajumaa fi jaalalaa fi ulfina isinii qabnutu hangana nu dubbisa. Kanaaf yaa'iin keessan yaa'ii milkii, filannoon keessan filannoo milkii, sheeka keenya dhabnus ka sheekni keenya nama hedduu horatee nama hedduuf jalatti baasee ulamaata hedduu qaba. Godina kana qofa osoo hin ta'in akka biyyaattis akka Afrikaattis akka addunyaattis nama hedduu baasee jira. Kanaaf namni isa kana bakka bu'u dhaloota ol deemu kan diin gubbatti kana caalaa akka hojjetu akka baasu abdiin qaba. Kanaaf yaa'iin keessan kan milkii isinii haa ta'u, filannoon keessan kan milkii haa ta'u. Kanaa ol ulamaa'ota keenya dura dhaabbadhee dubbachuun natti ulfaataa. Sajaa keessan isinii haa deebisuu ulfaadhaa. Galatoomaa. Kabajaa fi jaalalaa fi ulfina isinii qabnu isinii ibsaa. Galatoomaa. Seenaa sheeka keenyaa sheeka sheekanii Sheekh Adam Tuulaadhaa. Seenaa isaa gabaabduu sheekni keenya Sheekh Abdulatiif Mattaan nuuf dabarsaa. Sheekh Abdulatiif Mattaan gama waltajjii inshaallah. Wallahi sheekha wanni irraan irraanfanne gaafa Finfinnee dheyne tokko ciroo ziyaarii jechuu irratti wal dhabnee sheekni anummaan irra dhaabbachuudhaaf yoon ifii fi ummanni muslimaa ka fayyadamu ta'e shorroo isaa nageessaa jennu. Shorroo isaa nageessaadha jeen kallorrattuu ni du'ani. Kanaaf inshaallah Sheekh Abdulatiif Mattaan falyatafaddal mashkuura majuna. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. شيخا كينيا، دعاة كينيا، دران دورسي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خانت أنصون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وبوليان كيا سيناتنا دبتشو ونبر باتشوف sheeka keenyatti akka hidhamnuuf akka inni dalagutti akka dalaynuuf gorsa jajjabaa akka irraa fudhannuudhaaf. Tanaaf dhugumattuu sheekni keenya Shee Adam Tuulaadhaa halkanii fi guyyaa dalaga. Karaa diin keessatti dadhaben jiru masjiida hundarra deemee bakki sun diiniif dheebuu qabdu bakka jiru inni irraa mul'ata. Halkan yoo laalte ibaadaan isaa waan biraati. Nama wajjin taa'eetu beeka. Gaaf tokko wajjin hidhamne. Duuba sheeyni kun dhiiroo hoggumatam yeruma tam rafa je'eetiin hedduu ajaa'ibeen qalbii qabadhe. Murtukoola namaa qalbii namaa tana eeguu keessatti ganama hogguuniif namni nu laaluudha hidhaa keessatti dhufe fuula keessan dhawadhaa babbareeffadhaan areedaas filadhaa Usaa tattaa rakkoon feete isin jiraattus akkasitti tattaa'a jeen nu gorsa. Sheeyni nama akkanaati. Sheeyni keenya hanga umriin isaa toohidatti yaaddamuu ture. Yeroo hamtuu dukkanaa keessatti tana meeqaa toohidaaf jecha hidhame. Rabbi irraa haqee balu. Duuba waan bakka hin jirre waan hin jirre sababaa isaa inni hidhamuudhaati namni yoo hidhame baaxilli sababaa saniin badaa hidhuman sodaatinaa jedha. Hidha akkana jettanii numan sodaatinaa. Wanni takka gaaf tokko dhufnaan akkana jettee hidhaan sodaatin yoo ati hidhamte meeshaa guuradheetiin si wajjin dhufee hidhama. Akkana jettee hidhaan sodaatin jee sheeyni dhaamsa akkanaa kana naa dhaame. Namni yoo hidhame wanni hidhamteef sun bakka geessee jedha. Yoo hidhame wanni ati hidhamteef bakka geessee jedha. Toohidatti hedduu yaaddamee sababaa saniin naannoo tanaa waan ummanni wallaalaan dalagu hundi baddee sababaa sheekaatiin toohinni naannoo tan hundatti gadi dhaabbate ni beeytan. Bakka meeqaatu gabbarama waan ja'anii jira. Manguddoo shiri'ii tajettuutu jira naannoo tana. Tashir jettee bakkayyuu deemtu akka sheeyni keenya she'ama watarnuu himanitti manguddoo shirkiin nuun jee ja'anii sababaa saniin sheeka hidhuun taate. Sheeyni toohidatti yaaddame hanga umrii isaa. Ilmi namaa hanguma danda'u hanguma beeku dalaga. Ta dandeettii isaatii olii waan laalan hin qabdu. Sheeyni irra guddaa waan dandeettii ilmi namaa dalagu ol dalage jennee yaan. Akkasumatti hawaasa isaatti illee yaaddama. Sammuus bal'oo rabbiin kenneef. Yaanni tokko tokko duraan dhamaasu duraan guutu sammuusaa. Hawaasa akkamittiin barsiisa. Yaanni sheekaa halkanii guyyaa kana. Yoo hawaasa keenya kana barsiisuu baanne diin kana nuuf biyya tanaa balleeyse. Firqaa adda addaa yoo ummata barsiisuu baanne nuutu naqee quba qabaadhaa jee tana. Hogguu dubbataa oola. Tanaaf jecha ummanni keenya kalima laa ilaaha illallaahuudhaa tanaa'u haa baratu jechuun barnoota maaddaa haraashii jee jalqabee itti yaaddamee halkanii guyyaa har'aan tanaa bakkayyuutti geggeeffamaadhaa jirti. Alhamdulillah odoo inni jiruutu ijaan arke jechuun. Bololli sheekaa baabni tokko baaba diinirraa damee diinirraa takkamaa hafti jedhanii jala bu'anii hangamma guyyaa duuti ajalli isaaniitti dhufuut qaraasisuu bakka isaaniirraa odoon ka'in anada qaraayisaniiti isniin akkasitti. Alhamdulillah takkanaa tana sheeyni keenya umriidhaas rabbiin ni kenneef umrii tana keessatti immaas barakaa godhee dalagaa bareedduu rabbiin dalaysiise. Tanaafuu gabaabdutti hanganumaan ja'a. Saniifuu seenaan sheekaa hangana qofaa miti galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين الذي رفع شأن العلماء العاملين فقال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الحق واليقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أبليان كينيا إن شاء الله علماء العاملين، علماء تخينيا، قمتا علماتي في دعاتا في أقسم أماسي هم نموتم ماتيس إيقان ربي قالتهم فتبودا خيا من خينيا خبجني أفراتين خبجني Akkanatti nu owwaatan isaaniin galatoonfadha inshaa Allah. Ammaasi galanni guddaan eegaanii fi ulamaa teenya galatoonfanne booda sheeka keenya abbaa keenya kan umrii isaanii baratuu fi barsiisuu keessatti fixe rabbiin hamma namaa afatan ka afatee fi ka hamma jiru immoo ulamaa uummataa walitti qabuu bira kutanii waan takkaa namni itti hin dammaqin hizbii bal'aa walitti qabanii aqiidaa islaamaa aqiidaa sahiihaa qabsiisan har'aan tan ammoo nu keessaa godaananii jiran kan ammoo godaanni isaanii kun gama tokkoon gaddaa gama tokkoon ammoo gammachuu ajaa'ibaa saddeettan jannataa rabbi haa qooduuf. Tanaafuu duuba mariin keenya ka guyyaa har'aa wanni niifi yoo gargar turre wal irraanfanna jennee fuula duraan amma ani faan akkaan dhufetti armaan galle ammallee asumaan jira. Maalii jecha yoo gargar baane namni gargar bahe malli gargar baha qilleensaan nama idduu seena edoo gargar hin baane ulamaa teenya gamtaa ulamaatii fi du'aata keenyaan akka wal agarree bakka qooyte san fakkaataa isaanii bakka san akka keenyuufi. Duuba bakka san gammachuun gaggeessuun keenya nama namuu qubni gamasaa ishaaraa godhu. Kanamuu himuudhaan maletti beeku. Eenyu yoo ja'anillee bakka Sheekh Aadam rabbi haa rahmatuu fi eenyurraa qoyba eenyu fakkaata yoo ja'an gaafillee hin barbaadu akkasumaa wajji maqaan dhawaan ja'a ni taha. Duuba namni bakka sheekaa nurraa cufu inshaa Allah akka kiyyaa fi akka ulamaa teenyaatii fi akka hizbii bal'aa keenyaattis ani namni ani jechuu deemu namuu ishaaraan qubni gamuma isaa deebi'ee jira. Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Ahmad Usmaan Mahammadiin ja'a. Sheekhni duraanis barataa sheekhaati. Wamaa dhaalika ammaasi sheekhni itti aan duraanis itti aanaa sheekhaan nuu tule ammaas isumaan bakka isaa sun nurraa cufaan ja'a. Sheekh Ahmad Watar nu haa ta'uun ja'a. Maal jettan jechuun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya akkaan jee sagalee beeyne sagaleen salaal sagalee beeyne akka sheekhni qeebalame akka sheekha nuu qeebaltan namni sheekhan qeeballe silaa hin jiru mee harkaan mirkaneessaa mee harka haba lakkaa. Manaati. Alhamdulillah sheekhni keenya insha Allah guutuu muutamaraa takkaafuu guutuu walgeeyiidha harka guutuudhaan nuu dabre bakka sheekhaa nurraa cufe rabbi umrii isaa dheereysu humnallee rabbi haa gargaaruufi nullee namni itti quufnu isa waan ta'eef umrii dheertuu rabbi haa kennuufi rabbi nu haa jiraachisu ammoo sheekhaa akhiramee rabbi haa toruufi saddeettan jannarraa rabbi haa qooduufi amiina amiina kuni taate jechuu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربي ولدت نهاقبه خير والدت هاقبه فتنا نرهاقبه يا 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 رحيم يا رحمن يا رحيم يا الله يا رب الله ربي أمانا الخير يا ربي نهاقب سيس قرار النبي نهاقب سيس ربي ولن نهاقب جلته فتنا نرهاقبه بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام. الله أكبر. فلله الحمد. الحمد لله. Pirezidaantii mana marii dhimmoota Islaamummaa naannoo Hararii kabajamoo Sheekh Abdusalaam ni galatoonfannaa. Ulfaadhaa kabajamaa jennaani. Alhamdulillah muutamarri irraa muutamara majlisoota ru'asaawota godinoota keenya keessa jiru hunda hammachiisee hirmaachisee naannolees hirmaachisee sadarkaa federaalaatti itti waamnee hirmaachisnee jirra. Miseensi federaalaatis muutamara gamtaa ulamaa Harargee irratti hirmaachuufis karaa jiru isaanis eegaa jirra. Itti aansinee naannoo Oromiyaa majlisa naannoo Oromiyaa bakka bu'aa fi miseensa ulamaawota kanaa kan sochii asirraa qabee hangachiitti majlisa jijjiiruu keessatti nu wajjin taasisaa jiru kabajamoo fi jaalatamoo Sheekh Muhsin gara waltajjii majlisa naannoo Oromiyaa irraa bakka bu'aa kan ta'e Sheekh Muhsin gara waltajjiitti afeerraa falyatafaddal mashkuuran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله قال النخل ربيتي ربي نجاي نقوله ربي أمة إسلاما نقوله قال النخل ربيتي الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف جاء ربي أمة قريش له وقال قالت الرتيمة فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف قال النخل ربيتي نعمال ما قد هذا شيخ خينيا شيخ المشايخ شيخ آدم طولة آتي في سر برحمتها أقوله خليفة بريدة علماء قدو تيجتنا خيسايس ربي بكن واخايو شيخ كان خيا ربي سناتيسو ربي عمري اللي سنها ديريسو أكا مجلس أوروميا داخن مسين خيسي تاني خيسي جروتيس أكا مسين خيسي نيخن أتشي سني جروتيس akka nama tokkoo biyya tana keessa gaa waan danda'uun dalaguutti jiruuttis hedduu itti gammadaadhaan haqiiqatan culamaan tokko taatee wal jala deemtee bakka sheeka keenyaa almarhuum rabbi rahmata haa godhuu fi bakka isaa culamaa gurguddoo teenyatan nu keessa jirturraa bakka buufatu waan gaa toofiiqa rabbiiti toofiiqa kana rabbi nu haa qaxxamsiisu rabbiin bakka bu'aa jabaa شيخ خينيا درن علماء تركان فشيسو دندو خومة إسلاماتي في اللي فكيتو دندو ربنا هاغدو أرموتين جواب سيسندورا رابده الدوها ساوداف ديتي سننقبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله قالني خربي ولتهدي خ علماء تدلخنا نوخني akkanatti ulamaa'ii babbareedduu warra diiniif gartee bakka bu'oota rasuula keenya alayhi salaatu salaamii isin godhe alhamdulillahi rabbil aalamiin nutti hin xiqqeessine alhamdulillahi rabbil aalamiin. Walumaa galattuu gaa ani wanniin isin dura ba'ee beekumsa qabaadhee osoo hin taane ulamaa'oota teenya gurguddoo tana ijumaan isin arkuun hedduu na gammachiisti jechuudha. Kanaafuu gaa gammachuu sani maatu asin na baase jechuudha duraati. Itti aansuudhaan akkuma waliigalatti sheekni keenya sheekni sheekotaa Sheekh Adam Tuulaa rabbiin haa rahmatuu fi akkuma waliin agarre sanitti gaggeessinee jirra jechuudha. Duuba sheekni waan akka waliigala biyya Itoophiyaatitti jalqaba majlisni ammaan tana ja'amu kun hundi osoo hin jirre bu'uura isaa kaa'uudhaan sochii islaamni Itoophiyaa keessa qabu guddisuu irratti namni itti qixxaawu hin jiru jechuudha. Nama jalqabaati jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmii qofaa miti hayyummaas ni kenneef jechuudha. Kun kennaa rabbiiti. Rabbiin hayyummaa fi ilmis kenneefiiti. Akkasumatti illee uummata isaatiif diin isaatiif jiraate haala bareedaa xumura bareedaa laallee agarru kanatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala fudhateen jechuudha. Osoo barnoota diin addan kutin jechuudha. Sababaa umriitiinis sababaa dhukkubaatiinis osoo addan kutin osoo barsiisuu kute jechuudha. Maqaa sheeka keenyaatiin faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa jechuudhaan dhaaba cimaa tokko dhaabuudhaan irratti haasawaa jiran jechuudha hayyoonni. Kanaas waan kana nu hundinuu akka dhimma keenyaatitti qabachuu qabna jechuudha. Maaliif gaa wanni kun maqaa sheeka keenyaatiin kan gad dhaabbatu oomiini isii diini jechuudha. Wanni isiin ooftu diini jechuudha. Adeemsa diin kana karaa bareedaadhaan karaa galii qabuun Hogguu hunda nama kadhachuu namaan nu gargaara jechuudhaan alatti baanee if danda'ee galii qabaatee waan kana diin kana gartee karajutti bitaa mirgatti tarkaanfachiisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu faawundeeshinii sheeka keenyaa kana nu hundinuu itti yaadnee akka itti dhimmamnee hanga inni dhaabbatee itti galmaan ga'u cinaa dhaabbachuun nurraa haa eegamu nu hundinuu dhimma keenya goonee fudhachuu danda'uudha qabna. Walumaa galattuu gaa ulamaa'ota teenya isin dura dhaabbadhee dubbachuu kiyyaan dhiifama isin gaafachaa haasawa kiyya gabaabaa asuma irratti hin gabaabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. علماء تخينيا وهند درا إيجا شيخ خين أول ولين أجر ربي صبري سنها خين ربين شيخ جنة بريدة وفي قبوس ربي سانها خين بك مجلس إساني سن مسجد نبي خينيا خمدينة صلى الله عليه وسلم قتكا يغا إسان دنيا را ديما تجاجل لسا أدن دابتين سن أكسر ربي هاتا يسوف والغير را هتتمت غوتني قاوة أرقمي شفتن تنا تبرخا ربي سني هاتاز وهند درا علماء تخينيا ويانا راخون ويا تاريخاتي ويانا را ويا سيناتي اللي guyyaa gaafa nabiin keenya deeman sallallahu alaihi wasallam sahaabonni marii godhanii abbaa bakrii bakka buusan guyyaan kun guyyaa san fakkaata. Abbaan bakrii osoo bakka nabii keenyaan bu'in khaliifaan tahin jabeenyi isaa ka iimaanaatii fi ka horii isaa karaa rabbii keessatti baasutii fi jabeenyi isaa san qofa ture. Jabeenya hooggansaa sahaaban abbaan bakrii ni beekalleen seenee duuba. Waan ajaa'ibaati beekaa. Abbaan bakrii wayita bakka nabii dhufan sallallahu alaihi wasallam ciminni abbaa bakrii jabaan gama hooggansaa achi beekame. Wallaahi law mana'uunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahaa calaa cahdi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam laqaataltuhum jedhu. Yeroo amriin akkasii wal seentisan qaa'ida jabaa murteessuu danda'u. Yeroo rakkoodhaa murteessee keessaa ba'uu danda'u. Warri silaa jabaa jedhamu sahaabaa keessaa akka Umarillee dachiin amriin rakkifte. Kayfa tuqaatilu nnaasa abbaa bakriitiin dhufee jee. Guyyaa jabaa san jecha jabaa san jeen abbaan bakrii jayna gaafa jaahiliyyaa luyna gaafa islaamaa jeentu. Akkasii bar jayna jaahiliyyaa luyna islaamaa jeen. Wallaahi law mana'uuni iqaalan kaanuu yu'adduunahaa calaa cahdi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam laqaataltuhum. Hoggumaan xiqqootti ilaaleen alimtu abbaan bakrii haqarra ta'uun naa gale jeedu. Namni nama hoogganuu dirqumaatu as baasa. Sheeyni keenya oduma isaan didanuu uf dura kaaye ulamaa'in gamtaan harargee bahaa jechuudha. Insha Allah wanni rabbirraa kajeelu akka abbaa bakrii san yeroo isaanii takka abbaa bakrii san rabbi nuu godha jennee kajeella insha Allah. Kanaafuu hawaasa keenya har'aa ulamaa'ota keenya taarika dalaydan dubbiin islaamummaadha wal harkaa fuudhuudha. Sheekha awwaallee guyyaan har'aa meeqa afraffa moo shanaffa? Afraffa? Guyyaa afraffatti katana durallee hujiin takka addan dhaabbatin hujiin sheekni irratti du'an fuula rabbi isaanii deeman itti fufuun isaanii dubbiin sun akka itti fufiinsa qabaattu guyyaan har'aa kun ragaadha jechuudha. Kana wanni godhuu qaban. Har'a guyyaan kun isiniif guyyaa seenaati, guyyaa taarikaati. Isin har'a laaffiftanii ilaaluun ni mala. Dhaloota dhufuu fi warra uf duubatti ilaaluuf guyyaan har'aa guyyaa seenaati. Guyyaa taarikaati. Baga rabbi isin waffaqe, baga duunee hafne isin jechisiise, ulamaa'ota hedduutu as keessa jira. Namni akka walirra guddaatiin umrii walirra qabuun beekumsa walirra qabuun akkuma isaan reefu Sheekh Aadamii jira ka umrillee Sheekh Aadamii dhiyaatu akkuma isaan jedhan san malee insha Allah biyyi tun abadan Aalima irrallee qullaan taatu, nama isii hoogganu irrallee qullaan taatu, har'allee borullee duuba. Biyyi tun Harargeen bahaa fi dhihallee tahee qiblaa Oromiyaati barnootaaf salaataami. Salaataami barnootaaf qiblaa Oromiyaati. Eega gaafa baallii tana abboonni keenya akaakuyyoonni gaafa Shee Ahmad Basiiraa fa'arraa kaasii, Shee Abdallaa Tuqorraa kaasii, sheekota biroo Shee Musaa Addeellee, Shee Abdallaa Waleensoon achi dabraa sheeka biroollee an umriin tiyyaa fi haasofni kiyyallee hin dhaqqabne. Eega baallii tana gaafa san fuune nam tokko baalliin harkaan fuunee beeki, baalliin harka keenya jirti. Isin ulamaa'iin kun akka beeytaniin isin yaadachiisuudha akka yaadattan. Baalliin ilaa irraa harka keenya jirti. Zamana dheeraa isin beeytan kana ilmiin Walloo, Daawwee, Turtee, zamana garii Jimmatti dabraa, sheekota Abbalti, zamana garii Arsi dabraa, Abal Mahaasin, amna dheeraa tana marfattee baallii fuune nuti. Warra baalliin bira turte irraa nuti. Akkuma har'a gamtaa ulamaa ittillee yaaddoytan, bakka sheeka keenyallee itti yaaddoytan je'eetiin yaada, akkasuman kajeelallee hadaraa bakki sun akka nutti qaawan taane aalimni bakka isaanii san darsii isaan itti dhaaban san achumarraa kaasee oofu sanillee dhuma gootan je'eetiin amanaa. Kalillee bakka san dhaqeen ture, hawaasallee taaziyaa godhee biraa deeme, qalbiin teenya amma bakka san jirti. Sanillee ni godhan ulamaa'itti as jira, sodaa takkallee irraa hin qabnu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.